Hordoftoota rakkataa furaa akkam jirtan? Ani maqaan kiyya Abdulkarim Mikaa'eli. Eeshi. Maqaan kiyya Moominaa. Ayyoon tiyyatuun rakkatteeti rakkoo addaa keessaan jira jetti. Ilmaan ishilleen beelaa fi biyyaa bahanii Wallagga jiran jette. Eeshi. Mee itti mee ummaa? Ijoolleen eessa qottee ummaayyee? Wallagga jira. Wallagga jira asin jirani. Achi godhiif Abdulkarim gaafadhu. Mootummaa baasee an qilleensi samiina bu'eeti du'ee ka'ee mana sheekaa baatii takkaa fi torban lama ciisee amma akkasitti makiinaadhaan na fidan amma. Eessarraas? Eessarraa? Eessaas fidan? Warra sheekaa sanii na fidan. Asii cuullo namichi. Maali Na du'a? tufee na tufee na shukkuubee akkasitti rabbi. Amma wayyeetee amma wayyaatti keessan. Miila kanaatiitu laala deemu kana kaan gad deema kaan ol deema. Niin keessa gidduu kanatti hin kufu. Humna hin qabu ayyooti carraaqqachuun silaa deema. Ijoolleen beelaaf biyyaa bahanii. Ee beelaaf yaa. Beelaaf.